itti halaakaman malee. Inshaallah san keessaa mee warra amantii tana gufuu tahuudhaaf afaan rabbii dhaabbate warra agartee kenna malee tabiraa hin taatu jedhu jechis kennuma dhugaadhaa dalagaanis kennuma sirriidhaa aangoonis kennuma dalagaa nurraa yoo taate malee karaa biraatiin ta'amuu numan qabdu je'anii warra afaan haqa rabbii afaan dhaabbatan warra seenaan isaan katabe ka rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti nu dubbate mee isaanirraa laallaa jechuun waa xiqqoo inshaallah yeroo muraasa takka waliin laalleet sagantaa warra sagantaatiif kennina yeroo arganne gaafuma yeroo argamne itti deebinee wali inshaallah hanga dhumaatitti waliin laallaa jechuu ayyama rabbiitiin isa keessaa yaqifu Muusaa alayhi salaatu wassalaam يدعو قومه إلى الله نبينا موسى عليه السلام عجج ربي فرته رب 7 سماوات الرا عججك يجيس جيني حواسني والربني إسرائيل قبرم ميد أمانيت فرعوني أمتن إيراد عن ربي جئت حواسا كنون فتي جنان ربين حواسا والربني إسرائيل كان قبرما جلابا سوداف إنسان بلسوم سوداف نبينا موسى قسيساني إرّا عجج اتباسي حواسا كي قبرما كي ساباسي فرعونا للي درد عبدو لغا اتهم جيني ربين نبينا موسى أفان إساتين اتدبته gara fir'aawnaatitti ergee jechuudha. Yeroo kana warri hawaasa cabsachuu baratee duris har'as warri hawaasa nyaachuu barate kargiteetiniin aangoo agarteetiniin rabbiin isaaniin kennin ufiif kennan haqa afaan dhaabbatan. Yeroo Muusaan hawaasa gorsuu eegale nabiyyana Muusaa rakkinna hedduu himate rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ta inni himate hunda furumaata godheef yaa rabbi na beeytaani wargiteetiniin wanni biyya Masrii keessaa badeef akkuma ati beeytu nama tokko ajjeesee deeme yoo achi deebe hawaasni nan dhiisu ammallee afaan kiyya kunis akkuma argiteetiniin nan dubbatu arraba kiyya ni beeytaa osoma beeku rabbiin itti himatan osoma rabbiin beeku hajaa ufii tana qalbii namaatun akkasumallee tasgabbooytu itti himatanii akkasitti himatee jechuu rabbiin kana hunda targitee si ajjeesuullee nutu si bira jira ta'arrabaallee nutu si tolcha homaa rakkoon qabdu akkasitti argitee rabbi sharah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي جي ربين كنيفي غورسات سيني جيتشو يروني غورسات سيني اتغافتمتوني بيساني فرعون نافي أبان قبينيا زبان ساني قارون إسانيس مريت سينان موسان كن حواسا هركا باسوف ديما حواسا كينا كان نجلا باسيت بلسوم سوف ديما aangoon teennatunni baddee biyyatti baduuf deemte kanaafuu yaa qaaruun kaateetiin Muusaa kanaati abbaa qabeenyaa hawaasni waan dhagahuuf Muusaa kana karaa irraa qabuu qabdaa jeen man huwa qaaruun kun hoo eenyu inna qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fabaghaa alayhim كان من بني إسرائيل قارون كوني أرجتيتنين أرما موسى الراكته الماء دير موسى تيجان إني أمس وربني إسرائيل قسم موسى الراكته قرو
لكن بسبب المال وقرب من فرعون أصبح له علاقة مع فرعون سبب أرجتين أباك أبينيا أباك أبينيا تيف سببا فرعونان ولتبين أبوف فكفر بموسى فبغى على قوم موسى سببا سنيف موسى كفرت إيغانا أرجتين ور موسى قسم إساء الرتي دانغا دبريج رب سبحانه وتعالى سينا وقوي سبرس وآتيناه من الخنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة من كثرتها وثقلها أبيني إساء هدومنا في ألفاتنا جمعان أرجتين يو ولقبمن إر أرجتي جبان نما ألفودون دندهني إجا لكن إذا كانت الحرب مع الله فلا تدري من أين يأتيك غافا مول لك ربي ولنتهي غافا حق ربي أفان دابت غافا دندتيك إرى إركتي هريك إرى إركتي لولي ربي ولنتهي بلام بكست بوتون هم بيتو جان غافا دندتي نما تركتي أبين كلالتي warroota aangoo qaban ka walitti dhiyeenya qabduun laaltee ana malee namni hin jiru jettee man ashaddu minnaa jettee daangaa dabarte lola rabbii bakka inni sitti dhufuun hin beeytu qaaruun itti gaafatamaa biyyaa fir'aawnaa waliin waan jiruuf kanaa waliin abbaa qabeenyaa waan taheef nam tokkollee waa na godhuun dandahu je'eeti akkasitti agarteetiin murannoodhaan afaan dhaabate haqa rabbii dura dhaabbatee jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obseetumaan nama eega hanga namni daangaa dabree dallaha isaa cabsee jehutti obsaan nama eega jechuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Qaala lahu fir'aawnu yaa qaaruun takfiinaa من شر موسى فرعون قارون نكم جي يا فرعون أتيك أباك أبين ياتي حواسن الله سيدها مي موسى كان أرجتيتني نورا حمتو إسا تنرى بقنا نغوسيسي موسى كان كراي راكبي يوكاهو أكاتا إني إتي hawaasa keessatti fudhatama dhabu rabbi tokkocha jechuu jira wani rabbi asitti yaamatamu hundi agarteetiin hin taatu jechuu jira ani ammoo nabeeyta faqaala ana rabbukumul a'la ani itti gaafatamaa agarteetiin rabbi olaanaa tahuu nabeeyta akkasi waliin ka gurbaan kun waan hin taane fide kanaafuu karaa qaaruun kun ittiin hawaasni isa jibbu mala nurraa akkuma goote godhi isin abbootiin qabeenyaa kun mala beeytanii akka jechuuti jechu yeroo kana ka qaala خلاص خليه علي أنا بنفس فضيحة يضحكون عليه وينفرون منه نرت ديسجين خلو سلبنا خلو تكينا أناتو إسا أفسا أكا حواسني إسان لغي فاني أناتو قدا حواسا كيساتي أكا تكاتو أكا نمني إرغان دبيتنا إسر رد لغي إسر بقاتو ناتو تاسسا هماتنا فرقون هنجرتو أنا أبقى بينياتي اللي حواسني ندقا أكا جيتشوتي خانانا رديسي يجي إنكارون قال فرعون ابدأ حيك كستانان إيغاني يروتين كنيني دبيا غرتيتيني تانا نوران ببولچيني قربان كوني أكا دفي كرا الرامكو يوكاهو أكا حواسني إسر بقاتو
kana taasise eegana ka qaaruun dhaadannaa ni eegale hojii ni eegale qaaruun yaa Muusaa maa عندك المال وماذا ستعطي للناس وأنا عندي وأنت ما عندك شيء يا موسى أتهورين قبدو مال قبدا حواسني سجل ديما مال قبدا حواسني سدقها أنا أرجعتك أكنات نبي رجرا قبين أكنات نبي رجرا وكاي بين أكنات نبي رجرا وان أنصر الدلقوف ديمو أربوف تيتا دبي تنرى تيتو تائي دبي تنرى تاو باتو أمو نمني نما قبين يقبو جلا ديماني بيتا نما قبين يقبو دقهالي أتواتا كاركان قبدو وان أنصر الدلقوف ديمو نقرتا آجين ندعدت جيجو ربي نفرت اللالي إجولي وعليكم السلام نقافاو إجولي يروك أبينيا أرغتن يرو ربين أبينيا سنيف كنة مسكينة غند كيساني هنتفتنا وبليسا كيسان أديرا كيسان وبليتي تيسان تغندت ديفتان ربدوسان هنتفتنا obboleessi keessan isuma waliin dhalatan daalachisan yoo wallee dhabe isuma miskiina santu obboleessa keessani isima miskiintitti santu obboleetti teessani adeera yookaahu wasiila keessan isuma waan qabne samtu keessani jechu namni guyyaa keessa qabeenya argata qabeenyi ati argatte uffanne ati jijjiiratte rabbi irraa si jijjiiruun qabu rabbiin adda si baasuun qabu jechuudha yookaahu hawaasa keetiin adda si baasuun qabu qaaruun lammii isaa irratti qabsaa'uu eegale ilma adeera isaa irratti qabsaa'uu eegale gosa isaa irratti qabsaa'uu eegale sababa qabeenyaatii fi warroota aangoo qabanii walitti hidhannaa qabu jechuudha kanaaf bakka kaleessa jirtu yaadadhu bakka har'a jirtu dhiisi فانطلق قارون إلى امرأة بغية زانية مشهورة في بني إسرائيل قارون دلقا إيقالي انتلو ور بني إسرائيل الراتات تارجتيتنين بدي دلقون بيكمتو انتلقوا بنما يوكاهو زنا يوكاهو بدي دلقون بيكمتو إسي تنبير دقيق قال لها تعلمين ما عندي من الذهب والمال بركيتي نبرا وانجروني بيتامي قبينيا نبرا جرو ارغيتي إراني بيتامي ما وان نبرا جروني بيتامي قبينيا راينان قالت له نعم أنت قارون معروف أتبكما دا قارونين وان سبرا جروني بيكا جتين قال لك منهما تشائين إذا حملت من الزنا فأخبرني وظهرك الحمل يرو أرجتين الزنا إرى ألفوفتي ألفك در به أرجتين ملأتي حواسك ستجده يرو سنبي سيسي وما أقول لك بعد ذلك افعل أتشبودا إرجزي أرجتي ألفسن قبتي سر ملأتي در بهيتين إنجئ وان أني قد سنجرني قوتا جين قالت سما شيء حين نحمل أعوذ بالله تنتاتا الله تنتانا لافتودا أمري قدومتي تانا دلقيتي ننسي أغرسيسا جتيني إن شاء الله سغنتا مادك أبدانين سيها برنوتك أبدانين ساعتنا استاذ بريرا لن دفجرا سانيف إن شاء الله يرو أرغنه يو استاذ وري سغنتا أبان
yeroo isaan biraan qaawwa ka argannu taate seenaa kana hanga dhumaatitti ni oofna. Ammaaf inshaallah asumatti isinirraa dhaabbadha. Nama haqa rabbii dura dhaabbatee booda hongoodhaan asirraa galu rabbi nun taasisinii. Tooftaan qaaruun baase booda eessatti dhaanee akkamitti dachiin isaan cittee sababaa dachiin isaan cituu maaltu fide ka jedhu inshaallah bal'innaan yeroo argannetti waliin geggeessinaa. Rabbiin nama haqa rabbii beekee fudhatu rabbi nu haa taasisu. Nama qabeenya argadheef haqa rabbii didee halaakamu rabbi nun taasisinii. Nama haqa afaan dhaabbatu rabbi nun taasisinii. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله الفرد قلتهما ويوما إسان جنة أكسما در ترسني الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. أستاذتي إرجعنا ما أستعني وبرسي ساجرا وجزاء إنساني جنة الفردوس ربها كفلوا أكسما ورنا سيا إركا قلتوا لي أكسما دبر ساجرا ربي جزاء إنساني جنة الفردوس ها كفلوا ورد أجفتي اتفيد ربنا هتاسي سو إسين جنة إيجا ما شاء الله تبارك الله إسين جتا ساعتين أكما بكم وان أتديمي جروف Inshallah kaleessa waa waliin haasa'aa turree gara sagantaa keenyaatti achi imallaa isiniin jedha. Inshallah warri isin biran gahin warri isin bira gahee jiru waliifis qoodaa isiniin jedha. Gaafii hin qabdanuumi kanarratti inshallah darsii itti aanullee Ustaaz Abu Hurayraan dhufanii ajjiran waan ta'eef inshallah sa'aatiin gaggabaabaadha waan ta'eef akkuma beekamaa ta'e guyyaan egaa guyyaa barnootaati waan ta'eef inshallah tokko lama jennee eegaluuf deemna waan ta'eef warri isin bira hin gahiin warri isin bira gahee jiru silaa isin bira gahee jira warri isin bira hin gahin akka barbaaddattanuu isiniin jecha yoo yaada biraa qabaattan illee inshallah jaleedhaa isa ta'us gubbaadhaa isa ta'us warri immoo yookaan liistoorii jala lama wayi gadhiisee ture tokko xiqqoosii ni ulfaata. Kitaabichi keessaa isa keessaa tokkotu kitaabaan wal gala. Kitaabichi jechuudha. Isa booddee kana gadhiisetuyyuu kitaabaan wal gala. Hundinuu nama hedduutu liistoorii jala gadhiifatee jira kitaabicha jechuudha isa booddee kana. Akkasuma immoo warri garee keessa jirtan immoo silaa garee keessa ni jira garee keessa gadhiisteetti natti fakkaata Zeenabaan. Kitaabicha jechuudha. Isa kitaabaan wal galu. Mee Ummu Ayyuubiin ol baasa inshallah gara darsiitti achi deebina. Ummu Ayyuubiin ol baasa al tokko nam tokko ol baasa. Ummu Ayyuubiin. Barakaatu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu'uun danda'u ustaate achirratti yoo riistooruun keessan jalatti garuu akka nama buuseetti nama fayyada. Waa sirriidha wannichi sun.
hin bu'a suutumaan bu'a wannichi maal jedhamti kitaaba mana maalii jedhamtu sana banannaan garuu ni bu'a suutumaan bu'a natti fakkaate garuu anas suutumaan gadi buufadha suutumaan mokkoraate warra beekurraa itti baradhaati suutumaan baarakallahu fiik. Ishi. Eewwa. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا على فسه أما قاعد درسي كن إيجال له تكو جنة. الحمد لله على جميع النعم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما جرى المدد بالقلم. بسم الله مقرب ننجمرا الرحمن gooftaa rahmanni isaa bal'aa ta'ee addunyaa keessatti rahmanni isaa bal'aa ta'e sanaan hin jammaraa jedhe. Arrahiim gooftaa rahmanni isaa mu'mina duwwaaf kaasii ta'eenan jammaraa jedhe. Gooftaa rahmanni isaa mu'mina duwwaaf kaasii ta'e guyyaa akiraatti rahmanni kun bakka meeqa bakka 10 bahee keessaa tokko fuudhamtee bakka 100 bahee keessaa tokko fuudhamtee addunyaa kana dhuftee 99 achi kaa'amteemi. Eewwa isii 99 achi kaawwamte sana keessaa isiin ka mu'minaatii jedhan. Kanaafuu gooftaa rahmanni isaa bal'aa ta'e sanaan hin jammaraa. Ammas immoo mu'mina duwwaaf kaasii ta'e sana sifa inni kun rahmaaniin sifa. رحيمين الصفات جتشو. الحمد فارون لله كربيتي على جميع النعم. فارون كربيتي على جميع النعم يجون على جميع النعم. شوف فارو شوف قناني الرت جتشو ربينا فارسا فارون كإساتي شوف قناني الرت جتشو. Cufa qananiin inni irratti oole irratti abbaa kitaabaa jedhaa jira. Maaliif qananii hedduu nama biraa qaba. Aafiyaan qananii, qabeenyi qananii, harki qananii, ni'ima jechuudha. Kanaafiyyuu alhamdu faaruun lillaahi ka rabbiitii alaa jamii'i ni'ami jechuun cufa faaruu irratti cufa qananii irratti faaruun ka isaatii jedhe. والصلاة رحمني والسلام نجان على سيدنا على كينيا يوكا سيدي كينيا محمد عليه الصلاة والسلام محمد الرتي حتى وجنا على سيدنا نبي كينيا الرتي حتى وجنا محمد في وعلى آله آلي إسارة سجد رحمني في نجيني حتى وصحبه صحابة إسارة إسحاة وجدا ما جرى المدد جتشو ما جرى جتشو وايا المدد مدين بالقلم مدي وان النياء بالقلم قلمي أم براه فوايا وحدد دانغا يوكا بطلنا حقناكن إسارة حتى وجدا أما وعلى آله غافة جنو آلين كن إنيون قبتا آلين كني آلي نبي محمد دوا قبط ماليف وصحبه كنو صحابا في دير أرغتني وصحبه صحابا إسا خنافو يو آلي غافة جنو أتو صحابان سر هنجران آلي جتشون كل من آمنا قبط آلي جتشون حرمو آلي جتشون كن كل من آمنا قبط وصحبه كنو صحابا ساجد إكير صحابا سوان تأيه ما جرى جتشو وايا والمدد مدي وايا بالقلم قلمان بريفموف وايا توكيو haga kana rahmanni bal'ina akkanaa kuni nageenya bal'inni akkanaa nageenyi akkanaa nabiyyi keenya nabi Muhammad irratti hayaa'u jechuudha jedhe. Amma baadu jechuun
basmalatii wal hamdalatii wassalaati wassalaamiitii jechuudha. Ammaa baaduun kun waatu keessa jira akka jara nahwiitti. Ammaa baaduu kana keessa waatu jira jedhani. Little witil wiyaa wujuban ulifaama maal jedhan. Kanaafuu yoo kuno jawaabni isaa nuu dhufe fayaquulu hin jedha. Ammaa baadu jedhee ka'e fayaquulu jedhe. Argitanii? Kanaafuu yoo fayaquulu hin jedha. Asiiru zambihi. Argitanii? Asiiru zambihi booji'amaan namni zambiin isaa isa booji'e ni jedhaa jedhe. Fayaquulu hin jedha asiiru zambihi namtichi zambiin isaa isa booji'e. Qaa'idaa warra tajwiidaa kanatuyyuu of xiqqeessu of gadi qabu. Warri tajwiidaa warri ilmii tajwiidaa beekan of gadi qabu. Akkuma qaraatanii dabarfattanii hidaayatul mustafiidiin keessatti maal jedha achi keessatti namni akka baharii zambiin isaa bal'atu wahii isiniin jedha jedhe. Argitanii daliil xiqqaataan namaa wahii jedha. Asitti maal jechuu barbaadeeti of gadi qabuu barbaadeeti keessoon. Fayaquulu hin jedha asiiru zambihi namni zambiin isaa isa booji'ee zambiin isaa isarra garagare wahii ni jedha. Al-muhtaaju kan haajomu li'afwi rabbihi dhiisina rabbiisaa kan haajomu Abdullahi ibn Ibrahim maqaa isaatiin ni kun immoo Abdullahi garbicha rabbi ibn Ibrahim kan jedhamu jedhe. Hamduhu laqabasaati inni kun immoo Ibrahim hammaduhu as-sanaariyyuu jedhama. Laqaba isaa baladan kuno ji'a biyyaati baladan al-qurashiyyu aslan. Argitanii biyyi isaa yookaan laqabni as-sanaaburiyyuu jedhaman immoo baladuhu biyyi isaadha. Al-qurashiyyu aslan zariin isaa yookaan nasabni isaa immoo qurashiyyii jedhama. Haadhihi isiin kun immoo risaalatun ergaa yookaan immoo risaalaa kitaaba jechuudha. Kitaaba xiqqaa lakassatuhaa mimmaa fil jazariyyati jedhe kunola. Nan gabaabse yookaan nan fuudhee mimmaa fil jazariyyati waan jazariyyaa yookaan kitaaba jazarii jedhamurraan gabaabsee yookaan isarraa qoodeen isinii fidee jechuu barbaade. Wattuhfati kuno tuhfaa ka jedhamtu kitaabattiin tuhfaa. Min ahkaami tajwiidii ahkaama tajwiidaa irraa wasamamtu ilayhaa kuno wasamamtu ay zittu nan dabale jedhe. Wasamamtu nan dabale yookaan walittan qabeelee hagama siittan dabale ziyaadaatin ziyaadaa wayin gama siitti dabalee jedhe. Kitaaba kanarraa eegan fuudhee ka'e kabiraarraa immoo itti dabalee jedhe. Ikhtasartuhaa nan gabaabsee ammas nan fuudhee min kitaabi nihaayati qawlil mufiid. Ammas kitaaba nihaayatu qawlil mufiid jedhamurraa jedhe kitaabattii kan. Faayidaa sinutti himuudhaaf yookaan kitaabattii kana eessaa dhufte jettanii borgaafachuu hin haftun waan ta'eefiyyuu dura bu'ee iddee irraa fuudhe nutti himaa jira jechuudha. Eeshi waja'altuhaa nan godhe kitaabattii kana immoo bisiigati su'aali jechuun siigaa akkaataa gaafiitii fi wal jawaabi deebiitii nan isinii godhee jedhe. Maaliif jennaan litashula alal mubtadii kunola akka laafuuf alal mubtadii mubtadi'ee irratti akka laafuufan akkanatti isinii kenne. Mubtadi'ee jechuun namuma isii jammaru namuma fannii tajwiidaa kana jammaru irratti akka laafuufan gabaabsee jedhe. Gaafiidhaa fi su'aalaan fidee jawaabaa fi deebiidhaan kanaafan fidee jedhe. وتكون أمس مؤقتات في جتان تذكرة لأولي الألباب جنان ميادنا يوكان ميادنا كتات في لأولي الألباب جنان مور أكليك بنوفي ور إلى نوفي يوكا ور برتني في ميادنا أكتات في جد كتابتين كن نمني كتاب إسا كان ببرتي جرم مالتاك غرس يادنا تاتي في سافي موجتشو على النقافي في دي على النقاية achumaan namarkaa maal taasila calaw namarkaa jedha lagaa feennuuf yoommoo ilaalee itti yaadee jedhe achumaan immoo ta'e birratti gaafa fidate yaadannaa taatiif jechuudha.
Mاشي. راجيا جنان مكجيلا جدني راجيا كجيلا بذلك كنان أنا كون توم ممن استركى نما ألقري سلمه كراسا نما ألقري نما كراسا ألقري تؤون أمس كجيلا ممن نمتج استركى سلمه نما ألقر تؤون كجيلا وأن أنين كن مو أنذم في سلك جتو أنذم أن مو أما نزمو جد كتابتي أنذم نذم في سلك الطريق في سلك جتو خرا سينسا كيست نذمي يو كان منقو لا من تعلم القرآن نما قرآن برتيف وعلمه نما برسيسوف نما برتي برسيسوف جتو خرا ركاؤ يو كان نذمي فيدو جد أمس وسميتها اسم مقاسة تنجرة كتابتي كان مقاسة تنجرة مال جده مفتاح التجويد للمتعلم المستفيد جديتي مقاسة جرا جده كتابتي كان مفتاح بنا التجويد تجويدا يو كامو مفتاح جتشو مال بيكا مسلوم واوا بنويتين بيكا مجتشو فني تجويدا كيست سينكون مو بنين سيمو فني تجويدا كيست اما مفتاح غافا جنم قل فيفا دان بيكم كنافو ارم مال بيكا مال تجويد جت مفتاح التجويد بنتو تجويدا للمتعلم نما براتوف المستفيد نما اتفيدمو فيه نما قد إلالي اتفيدمو فيه جد كتابتين سن فشرعت فيها جد سيكي ستمو فشرعت كران قد أرغتاني كران قد يوكا ننسين كتابتي كان بريس سودافا كيسا سين فيها إسي كيسا متوكلا إركتها حالا تأين argitanii dandeettii kiyyaa miti irkataa haalan ta'eenaniyyuu kitaabattii kana gaa keessa seene mura'eetan keessa seene alana jedhe barreessuudhaaf alal baari'i jechuun immoo isa uumaa ta'e sana irratti irkataa eenyunni rabbi jechuudha isa irratti irkataa haalan ta'eenaniyyuu keessa seene jedhe muqaddiman amaamal maqsuudi jedhe kunuuna muqaddiman dursa haalan ta'een amaama fuundura al-maqsuudi waan fedhamaa ta'e amma muqaddaman utuu jedhe muqaddiman jechuun muqaddimaniin kun maal jechuu dursa haala ta'een maaltu wanni barreessaa jiru kun inni barreessaa jiru kun utuu muqaddaman jedhee osila waa biraa fide nama isa qara'ee nama kitaabicha qara'ee nama kitaabichan qara'in ka dursu jechuudha muqaddaman jechuun muqaddiman gaafa jennee kasraatti qara'an immoo barreeffamatti isiin kun dursa haala taate maal dursaas amma utuu kitaabattiin seeni maalluu himaar eessaa fuudhee akkamitti kaa'inuu hime dura bu'e kanaafuu barreeffamattiin kun kan dursitu jechuudha barreeffamni isiin kutubaa kun kan dursitu jechuudha argitanii kanaafuu muqaddiman dursituu amaamal maqsuudi waan yaadamaaru yookaan waan fedhamaaru dursitee kan nubzatan jechuun qixaatun cittuu wahiidha argitanii cittuu wahii kan dhuftu yahtaaju ka haajomu ilayyaa gamasiitti alqaari'u namni qara'u kan haajomu jedhe waqultu nan jedhe jedhaa dhagaa waqultu nan jedhee kan ammoo boritti jenna. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. akkasiga masha Allah tabarakallah sagantaan keenya haguma kana yoo gaafii qabaattan xiqqoosii awwala irratti sagantaan keenya xiqqoosii nu duraa deeme waan ta'eef insha Allah amma sagantaan kanama biraati yoo gaafii qabaattanis immoo insha Allah akkasitti yeroo jalqabaa irratti gaafiin jalqaba irratti gaafatama gaafii inni kakaraatiidha jalqaba achumaan gaafii gaafatamee ka'e achumaan itti seenamaa isiniin jedha kanaaf jennaan immoo
namni kitaabni immoo isin biran gahiinis immoo inshaallah akka wal biraan geessanuu isiniin jedha. Rabbi isin haa milkeessu, isin haa bareechu, galmaanillee isin haa gahatu, rabbi nu haa laaffisu. Inshaallah amma sagantaa asumarra dhaabbannaa isiniin jedha. Xiqqoo qasilaa khutubaan ni ulfaata maqsuuda deemaa jiru nuuf hima waan ta'eefiyyuu khutubaan xiqqoo silumaa ni ulfaata amma borirraa kaasee eegala kitaabni isaa jechuudha.